Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. ثم أيها الأحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. رب سبحانه وتعالى waan jedhu: Yaa warra Rabbitti amane, yaa warra guyyaa aakhiraatti amane, na sodaadhaa, qaalii kiyya godhaa, na hordofa. Warri guyyaa aakhiraatti amanee qaalii kiyya godhee na sodaate waa milkaa'ee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri milkaa'e san inna lilmuttaqiina mafaazaa jaa Rabbi. Warri natti amane yookaan warri na sodaate milkiidhaatu isaaniif jira jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Milkiin santa akka gosa adda addaa Rabbiin lakkaa'ee ni'maa warra isa sodaate, gabroottansaa warra qaalii isaa godheef qopheeyse, Rabbi Quraana keessatti takka takka lakkaa'ee jannata keessatti waan silaa Rabbi warra isa sodaateef qopheeyse san takka takkaan gargar baasee ibseef. Silaa jannata qopheeyseef jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhiisellee numa gaha, laakiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata kan keessa waan hedduu jira, waan qalbii namaa nama hawwattu, waan qalbii namaa nama godhu. Takka takkatti namni ilmi namaa kun waan hedduu fadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni'maa sun takka takkaan himeefi gabroottansaa kana hawwisiise. Maaliif? Akka isa sodaataniif. Ustaazni keenya reefu waa'ee obsaa irraa dubbatan. Obsi bakka beeku waa nama jeeshee obsi bakka meeqatti qoodama jeeshee reefu bikka sadii. Baarakallahu fiikum. Obsi bikka sadiitti qoodama. Sanirraa tokkoffaan maal irratti obsu? Tokkoffaan ibaadaa Rabbii irratti obsu. Ibaadaa dalaydu tana irratti obsu. Maaliif jennaan, jannanni waan qalbiin namaa jibbiituun marfamtiya. Waan ati sitti ulfaatuutu Rabbi biratti ajirii qaba. Suniifi jannan ibaadaa irratti obsuun Rabbiin innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab wanni jedhuuf obsa kanaan waan laafaa miti. Duuba waan niin dubbachuu fedhe, akkamitti kitaabni Rabbii gizee hundaa numarra dubbifama? Quraanni numa qaraanaas ofiifis, hadiisni Rasuula sallallahu alaihi wasallam sheekonni guyyaa hunda nutti himan. Maaliif hin jijjiiran? Maaf nuti kalee bakkuma kaleessaa jirraarroo? Qalbiin ta'e inumaahu amata dabre faa kasan duraa faa irra wayya. Maaliif jijjiiramuu? Qalbiin ilma namaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuraa teenya kana laal. Rabbi subhaanahu wa ta'ala horii keetis hin laal. Wanni Rabbi laalu subhaanahu wa ta'ala. Walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Qalbii teenyaa fi dalagaa teenya laala Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yoo qalbiin teenya tun jaalala Rabbii qabaate, guddina Rabbii yoo gartee kaa qabaattu taate, yoo Rabbi ka guddistu taate, dalagaan ati dalaytu waan keeysi kee itti amane sun calaqqisa. Tanaafi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan jaan hadiisatti: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. Jaan qaama ilma namaa kana keessa waan takkaa jira, yoo wanni san tolte, wanni xiqqoon san yoo tolte, qaamni cuftinuu ni tolaaya. Yoo gartee qalbiin teessi toltee si qulqulloyte, yoo iimaanni qalbii teessi seenee, sodaan Rabbii qalbii teessi seentee, dhugumaan Rabbiif jecha waa dalaguun, Rabbiif jecha waa dhiisuun, Rabbiif jecha jaalachuun, Rabbiif jecha jibbuun, Rabbiif jecha dubbachuu fi callisuunis yoo tahe, wanni gartee keeysi kee guddatuun, ati iimaanni kee wanni guddatuun jaalala Rabbii suni. Khayrii irratti waa ajajuun, hamtu irraa wal dhoorkuun yoo Rabbiif jecha ta'e. Yoo ilmi namaa kun dalagaa isaa, jiruu isaa hunda keessatti Rabbiif jecha ka godhu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa isaa ka gubbaatti illee jijjiira. Kanaaf takkaffaa qalbii keenya tana tolchuu irratti wanni nu gargaaru al-lujuu ila Allaahi azza wa jal, husnul iltijaa'i ila Allaahi azza wa jal. Ilmi namaa gara Rabbii deebi'uu kana akkaan tolfachuu. Wa aniibuu ilaa Rabbikum wa aslimuu lahu jedha. Gara Rabbii deebi'aa, qaalii isaa godhaa, jala butamaa. Rabbitti achi deebitee dhuguma saniin kara Rabbii yoo achi ka garagaltu taate, Rabbiin qalbii tee siif qulqulleessa. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gabricha isaa qalbii isaa laala. Dhugumaan namni kun Rabbii isaa barbaade ta'uu waan Rabbiin arguuf, Rabbi subhaanahu wa ta'aala gubbaa isaatii fi dalagaa isaa ni jijjiira jechuudha. Inni keessa isaatiin gara Rabbii achi deebinaan. Lammaffaan wanni qalbii keenya jijjiiruun, wanni of jijjiirruun kitaabullaahi azza wa jalla, Quraana Rabbiiti. Takkaffaan maaliin jedhe? Husnul iltijaa'i ila Allaahi azza wa jalla, gara Rabbii deebi'uu tolfachuu. Akkamiin tolfatte? Keessa keetiin dhugumaan laafina kee ofitti himtee, guddina Rabbii beeytee, sodaa Rabbii qabaattee, waan Rabbi irraa dhoorge irraa of dhoorgitee, fedhii lubbuu teetii obsitee kara Rabbii achi deebite. Yoo ati sun qabaatte, Rabbiin waan takkalleehu tan sirraa achi kaaye hin qabu, si tolcha jechuudha. Lammaffaan kitaaba Rabbii dubbisuu. Kitaaba Rabbii dubbisu, Qur'aana kana qara'u, wal amalu bihi, itti dalagu. Wanni si jijjiiru. Yeroo hunda yoo yaadni si dhufe, yoo wanni takka si dhibde, yoo haajaan takka si jiraatte, kara Qur'aanaa. Yoo rakkoon takka si mudatte, yoo si dhukkube, kara Qur'aanaa. Qur'aana kana qara'i. Faayidaa guddaa keessa gala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana kana qara'uu keessatti sawaaba gurguddaa hammana hin ja'amne warra Qur'aana qara'u Rabbi subhaanahu wa ta'aala ol kaa'e. Akkasuma ammallee Qur'aana kana rakkoo ilma namaa furu godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala lafa kaa'e. Kanaaf if jijjiiruu yoo barbaadde, lammaffaa Qur'aana Rabbii kana dubbisi. Haga danda'ametti itti hojjechuu mokkori. Sadaffaan wanni of jijjiirruun. Al-ikthaaru min ad-du'aa, Rabbi kadhachuu heddummeessite. Rabbi kan nama tolchu, kan namaaf tolchuufis. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akka waan gartee ati hin dandeenyellee si laaffisu, karaa isaatti akka si deebisu, karaa qajeeloo irra akka si kaa'u Rabbi kadhachuu. Akkasuma ammallee wal istighfaar, istighfaara heddummeessuu. Istighfaara heddummeessuun asbaaba, sababaa wantoota ilmi namaa ittiin jijjiiramu keessaa takka. Rabbiin Quraanatti dubbatee istighfaara heddummeessuun faayidaa isiin qabdu: yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara. Laal, yoo istighfaara heddummeessitan, yoo gartee qahaxiin isinif buute, yoo abaar jiraate, yoo rakkoon biyya buutellee, Rabbiin istighfaara suniin biyyarraa balaa sun kaasa, rooba samirraa isiniif buusa, lafallee green isinii godhee, marga adda addaa isiniif baasee, ka isin nyaattan, ka beeyladaan nyaattee aanan isinii baasu, ka beeyladaan gabbattee ittiin foon irraa qalattanii nyaattan, ka itti isiniin ni'maa Rabbii irraa ittiin qananiitan isiniif baaseeti. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, laal, horillee isiniif kiisha gugguutee, ilmaanillee isinii heddummeessee, wayaj'al lakum jannaatin wayaj'al lakum anhaara. Idan istighfaarri waan laafaa miti. Istighfaarri waan laafaa miti. Namni Rabbiin akka rakkoo isarraa fuudhu barbaade, namni ilmoo dhabelleen akka Rabbi ilmoo isaa kennuu barbaade, akka Rabbi gartee haruma isaa kanarratti isa kabachiisu yoo barbaade, namni akka Rabbi ilmoo isaa qajeelchu barbaade, namni gartee akka Rabbi rizqii isaa guddisu barbaade, istighfaar, al-ikthaaru min ad-du'aa'i wal istighfaar sadaffaa.